بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي رضي الإسلام للمؤمنين دينا، ونصب الأدلة على صحته وبينها تبيينا، وغرس التوحيد في قلوبهم فأثمرت بإخلاصه فنونا. وأعانهم على طاعته هداية منه، وكفى بربك هاديا ومعينا. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته، تعالى عن ذلك علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ عليه الصلاة والسلام. قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري عن أبي هريرة. إخوة الإسلام والإيمان، أبناء العقيدة، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilmaan teenna lafee duyda kennaa, jismiin lafee duydaatiin malee hin socho'u. Ilmaan teenna daraara onnee teennaatii fi gabii qalbii teennaa. Ilmaan teenna, ilmaan biyyarraa ati fagaachuun rabbi irraa si fageessuu dhabuu ati hubatte. Ilmaan teenna, ilmaan kalimaan laa ilaaha illa allaahu walitti si qabde. Ujoollee teenna, ujoollee afaan tayuun nama gadhoomsa jechuu hubatte. Ujoollee teenna, ujoollee bittinnaayuu fi kirikkirii walii guddachuun nama gadhoomsa jechuu hubatte. Diinaa nama kuffisa jechuu hubatte. Osoo dhukaafni tokko namatti hin banamne, ummata guddaa afaan afaanii ka waliin galle, ka shayxaanni namaatii fi shayxaanni jinnii bittinneesse isaa kufee ciisu, diinni dhufee bakka inni ciisutti qaba jechuu hubatte. Baga walitti qabamte, baga afaan tokkocha taate, baga walii galte. Nama mala sitti baase malli itti haa ba'u, rabbi sirraa haa dhoogu. Ka si harkaa fin'aare rabbi sii haa deebisu. Ka tashwiisha tahe yaqiina irratti rabbi haa deebisu. Obsa rabbi isinii haa kennu, obsa rabbi isinii haa kennu. وبالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Obsa qabaachuu fi iftoomaan deemuudhaan diinaa fi diinaggee keessatti abbummaan argamti. Shakkiidhaa fi birdhaa fi akkay tayuu hin ooltuu fi tashwiisha gosa gosaatiin abbummaan hin argamu. Obsaa fi waan hujaniif dubbatan hunda irratti iftoomaan jiraachuudhaan abbaa biyyaa tayan. Bakka ati obsa horattetti, bakka ati iftoomaan deemtetti, daangaan lafaatii fi daangaa namaatii fi tiyyallee tiisuun sin mala siin jedha rabbi jalla wacalaa. Kanaaf nuu dhaamuun dhiifne rabbiin kenna akka tokkocha taanu. Heysu yaquulu jalla wacalaa: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Teepha kiyya funyoo hin cinne, haada jajjama, namni isa qabate hundinaan cita jechuu hin bir'anne. Naan citinnaa jedhee of jalan laalle mara haala taataniin qabadhaa jedha Rabbi. Aayaa tanaan Rabbiin maraan deemutti nu ajaja. Maraan wayta deemnu namni hundinuu bakka ofii beekuun dirqama. Bakka san Rabbitu isaa kenne. Bakkiti tuni anaan malti jedhee ka beekomsa hin qabne, ka jiddu galeessa qabu, ka beekomsa jabaa qabu bakka Rabbi isa kaayeen ummata kana tiiysuun, ummata kana horachuun obsa qabaatee dirqama taya achumatti si qorata Rabbi jalla wa'alaa. Akkuma san tokko ta'utti yoo nu ajaju Rabbi akkana nuun jedha. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu. Kirikkirii walii guddatinaa, afaan afaan hin tahinaa, hin gadhoomtanii nuun jedha Rabbi jalla wa'alaa. Namni Rabbi irra namaa himu tokkollee hin jiru. Namni akka Rabbiititti nama gorsu tokkollee hin jiru. Islaamummaan badhaasa Rabbi nu badhaase ka tokko nu godhu, ka afaan keenna walitti raru, ka fagaataa keenna ay dhiyeessu, ka makkala doofee duubatti hafe ol kaasu, akka nu martinuu jiddu galeessa haalaatitti taanu. Ka jarjaree fiigee tare kanallee ay deebi'i jettiin Islaamummaan. Ka badee bu'ee barandatti hafee paartii kormaa re'eetii fi kormaa saree ta'e kanallee ay maxxani jettiin Islaamummaan. Addiinu wasat. Walan yushaadda addiina ahadun illaa ghalaba. Diinaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jiddu galeessa. Isa qabadhaa kiriikkirii waliin guddatinaa nuun jedha Rabbi. Yoo wal karaakkaruu guddattan, afaan afaan tahuu guddattan hin gadhoomtani nuun jedha Rabbi jalla wa'alaa. Nama gadhoome ganyoo tiisisaatii fi kormaa tiisisaattu isa ugga. Uggaa hin beeytan qajeelatti afaan Oromoo. Isa daffara jechuu. Ummanni kuni ummata uggamuu miti. Ummata dhiira amma duratti maqaa dhayan. Khalqii ulamaa'a gugurdaa ka biyyoon teenna, biyyoon Ethiopiyaa qabdu, keessatti biyyoon Arsii qabdu, warra biyyee jala tare nama dagachiisu ummanni kun. Eennu giddin isa fide? Eennu giddin si fide? Eennu ari'ee si fide? Eennu naannessee si qabe? Waan gaafa dhalattu basmalaan dhalattee fi siree kabajaa qabdu irratti dhalatteef ilma jidduun isaatiif jidduun Rabbii araara qabdu. Ilma diinaa fi inni walii gale Rabbi si godhe jalla wa'alaa. Bakka san maqoo Rabbiittu jira jechuu yoo dhagahu ilmi keenna baasii baasee miilaan xaaree argatu yaabbatee dhabu kottee ofiitiin deemee ooydaa akkanaa kana dhufa. Kuni ooydaan ooydaa malaa'ikaan Rabbii keennaa marsitee amma teettu. Warra achii na dubbataa jiru jedhee fil mala'il a'laa warra isa biraatitti Rabbi nu haa dubbatu. Yaa Rabbi nu dubbadhu. Nama heddu oduun isaa lafa buute oduun teenna lafa hin bu'ini. Nama heddu oduun isaa dhokatte oduun teenna hin dhokatini. Yaa Rabbii lafa nun buusini. Yaa Rabbi on nu fuudhi. Yaa Rabbi on nu fuudhi. Yaa Rabbi on nu fuudhi. Wahaakadhaa ikhwa. Walaa tanaaza'uu Fatafshaluu watadhhaba riihukum wasbiruu. Afaan afaan hin tahinaa hin gadhoomtanii gaachanatu isinirraa ka'a nuun jedha Rabbi. Riiha jechuun afaan Oromootitti baallii gaachanatu sirraa ka'a jedha Rabbi. Quwwaa fixatta nuun jedha Rabbi jalla wa'alaa. Dhiira aggaara qabdu adada dhiirti dabalamtuun onneen itti dabalama. Dhiira aggaara hin qabne ka haraama gosa gosaatii fi ma'siyaa fi dhanbii adda addaatiin aggaarri irraa haadame qoronya'ee harkaa isa qaba ma'siyaan. Miila isaa lamaan walitti hidhee harka gadi hidhee morma miilatti hidhee diinni isa al'ooluu barbaadu dhukaasa tokko malee bakka inni ciisutti isa qaba. أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قاف سعد بن أبي وقاص قادسية إرجي hedduu waan isaa dhaamee keessatti zulmii eeggadhu jedheen diina kan kee haga eeggattu caalaa zulmiin diina keetii hidhee lafa si kaaya osoon xaarre lafaa si argataa diinni. Kanaaf zulmii dhuunfaallee zulmii gamtaallee irraa fagaadhu. Ta dhuunfaa adda caccabsitee saffaa si galchiti. Ta gamtaa nama tokko khalqii kana keessa yoo zollomte miidhamni sirratti deemu aalama kana guutuudha Rabbi gatii sirraa baasa. Fi yawmin yustaqaadu fiihi lishaati aljalhaa'i min ashaati alqarnaa. Guyyaa gaafa re'ee qululluudha re'ee gaafa qabdu irraa Rabbi gatii kafaluu nama ummata kana miidhe, nama khalqii kana miidhe aaluu Rabbi irraa bayaaf. Osoo kana hin geenne afaan tokkocha tayuun, wal qabachuun, walitti dhufuun, walii fiduun, wal ulachuun, wal dhungachuun, walii yaaduun, wal yaaduun, walii kennuun sifa teenna Rabbi haa godhu. Rabbi nuu haa dhaga'u. Rabbi nuu haa dhaga'u. Aamin jettee Rabbi irraan dhabini, harki kee ka ol fuudhame Rabbi biraa qullaan galini, meeshaa si qofaa miti biyyaa fi biyyoo fi biyyee teennaa toluun haa galu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Gammachuu ajabaa yaa Rabbi nuu kenni. Wahaakadhaa ikwatii wa ahibbatii fillaahi. Amrii ummata kiyyaa irraa namni waa moohee nama moohe san miidhe isaa fi fooliin jannataa walirratti haraama jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf wal eeggachuun akka walitti hin gufanne miilaanillee, afaaniinillee, qalbiinillee wa inshaa Allah yoo wal eeggattee kabajaa walii kennitee waliin deemtee walitti dhuftee walii kennitee wal tooyattee wal hubatte bakka manaa baateef geetta. Bakka manaa baateef geetta inshaa Allah. Kana tayuudhaaf nyaata tole, dhugiitii tole, uffata tole, bobbaa gala tole, makiinaa tartiiba qabu isa kana hin laalin. Eessarraa dhufee eessa jiraa eessa hedaa of gaafadhu. An eessaa dhufe? Maaliif dhufe? Eessa heda? Dhabamarraa dhufte. Rabbiin gabbaruuf dhufte. Dhabamatti deebi'uu hedda. Hagana hin dagatin. Bootaan ati irraa dhufte dhabamarraa si fide Rabbi jalla wa'alaa. Wanni ay dhufteef akka isa gabbartuuf dhufte. Garri deemaa jirtu ammoo jihaa dhabamaati. Dhabamtee achiin haftan sehin yaa akhi. Dhabamanii achiin hin hafanii. Wanni ati dubbattu, wanni ati dalaydu tokko lafa tanatti hafaan jiru Rabbitti ol yaa'aa jira. Waan ifaajeen tantee taate wayta ruuhiin tantee bakka Rabbi isii kaahee yaa'uuf sosochoote sirra fidamee sitti mul'ifama. يقول رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قالت عائشة أو بعض أزواجه رضوان الله عليهن: يا رسول الله إنا لنكره الموت. قال صلى الله عليه وسلم: ليس بذلك، ولكن المؤمن إذا اهتدر بشر برضوان الله وكرامته، فليس شيء أحب إليه مما أمامه، فأحب لقاء الله فأحب الله لقاءه. وأما الكافر أو المنافق إذا اهتدر بشر بعذاب الله وعقوبته، فليس شيء أكره إليه مما أمامه، فكره لقاء الله فكره الله لقاءه. Nama osoo anaa fi Rabbiin kiyya wal geenne jedhee hawwu, turmana isaa azalitti dabarse malee gaarichoo fi xuruu gabricha kiyyaa sanii fi ani osoo wal geenne jedha Rabbillee jedhe Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama osoo anaa fi Rabbiin kiyya wal gahuu baannee jedhee hawwu, dafee dhufuu isaa azalitti dabarse malee badaa gabricha kiyyaa saniin ani osoo wal gayuu baadhee jedha Rabbillee jedhe Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Haawwanni mana nabii keennaa ridwaanullaahi alayhinna: yaa Rasuulallaahi, nu du'a tana hin sodaanna, du'a sodaachuun Rabbiin wal gayuu jibbuu hin tahuuree jedhaniin. Akkasii miti jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Namni Rabbitti amane, namni Rabbiin bule, namni Rabbiin sodaatu, namni Rabbii masakame, ka bobbaa gala Qur'aanni isa hoggane, ka achi deemsaa fi deebii isaa Qur'aanni isa hoggane, yoo garteettiin sakraa du'aatitti seenu, jaalala Rabbiitii fi jannata Rabbii kennaatiin gammachiifama jedhan. Siree isaa gubbatti bu'aa ceehii yoo duniyaa jiru islaamummaa inni bu'ee bahe itti dhufaa. Dheebuun, beelli, gufuun, naasuun, rakkoon, daarri, cittoon, hiyyummaan ka qabu deegee sabbaruun kuni marti irra fidama sakraa du'aa keessatti mu'mina. Jazaa isaatu itti dhufa, jazaan ifaajee tanaa. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbi, fayyiftee duniyatti nan deebisini. Yaa Rabbii, dafii na ajjeesii ofiin na gahii jedhee hawwa mu'minni. Fayyee deebi'uu isaa azalitti dabarse malee, gaariin gabricha kiyyaa osoo anaan wal gahee jedha Rabbi illee, jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Munaafiqa, kaafira, mushrika akki inni itti haraama dheebuu baheetu irra dhufa sakraa du'aa keessatti. Dubbatee ijibbaata of gahee, nyaatee dhugee ijibbaata of gahee, akka fedhe bobba'ee, akka fedhe fuudhee, akka fedhe ejjetee, akka fedhe ka inni of godhe, daangaa Rabbii hunda irraan tarkaanfatee, kanatu isarra fidama. Jazaa isaattu irra fidama, jazaan firinxiixuu isaa kun. Wayta kana argu, adaaqaata salphadhe, adaaqaata harki biyyee na qabate, yaa Rabbi, osoo tanuma deebi'e, osoo tanuma duniyatti deebi'ee jedhee hawwa. Dafee dhufuu isaa azalitti dabarse malee, osoo badaa gabricha kiyyaa kanaan ani wal gahuu baadhe jedha Rabbi, jedhe Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama Rabbitti achi deemuu hawwu malee nama Rabbi irraa fagaachuu hawwu Rabbi nun taasisin. Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa tiisu. Ifaajee teenna Rabbi haa jaalatu, hafuura keenna Rabbi haa urgeessu. Ikhwatii wa ahibbatii fillaahi, obboleeyyan kiyya, ujoollee akka kinniisaa, mu'minni akka kinniisaati jedha Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Yoo hayxi isaa tuqamte loluu irratti illee ilkeen isaa akka kinniisaati. Hujiidhaaf mu'minni ganamaan bobba'uu irratti illee akka kinniisaati. Waan dalagu dhaaba tolchee bareechisee dhaabuu irratti illee mu'minni akka kinniisaati. Dhaaba dhaabe waan mi'aayaa itti naquutti illee mu'minni akka kinniisaati. Namni akka kinniisaatitti dhaaba tolchee beeku hin jira. Dhaaba dhaabe namni akka kinniisaatitti bulbula itti naqee beeku hin jira. Yoo hayxi isaa tuqamte, ilkee isaa yoo takkitti inni itti gadi dhiisu akka itti nama oo'iftu argiteemi. Ilkeen nu qabnu kadhaa Rabbii keennaati. Nama mala nutti baase malli Rabbi irraa itti haa ba'u. Aamiin. Mootii duniyaa fi akiraa uumtee qabdu. Nama hedduu lafa keette, Rabbi lafa nun kaahin. Mootii kiyya ka ammallee achittillee asittillee nu harka kee jirru, nama hedduu lafa keette, Rabbi ol nu fuudhi. Nama hedduu hafuura isaa xireessite, Rabbi hafuura nu urgeesse. Namni afaan afaan tahee hin kufe, hin kaane, hin butute biyyee tahe, yaa Rabbi, meeshaa dhiira duraa nu deebisuu si gaafanne, Rabbi nu deebisi. Waan dhiira duraatii taate, Rabbi ati nu tahe. Qalbiin teenna akka jura wal jara duraa wal boohartetti wal haa boohartu, yaa Rabbi nu dhagahi. Laafaan jabaa haa yaadu, jabaan laafaa haa yaadu, ka qabu ka dhabe haa tirsu, ka garteetiniin ammoo tunuyyuu dhabe kaanitti hajamee walirraa haa jaa haa fixatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Durummaa zalaaqii, yaa Rabbi nuu muri. Jidduun teennaa fi jidduun tee nagaya haa taatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Jidduun teennaa fi jidduun banii Aadam nagaya haa taatu yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuu fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i gad taa'i achi deemi ay deebi'i kottu murrit sun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi naa dhagahi. Ila kunoo ka dingata karaa itti gora milkaahuu malee yaa Rabbi akka taa'u kanaan milkaahee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Ka sagantaa kanaaf dhufe dhabee galuu dhiisi yaa Rabbi ka osoo hin sagantiiffatin dalga nutti gorallee milkaahee haa galu yaa Rabbi na gammachiisi. Aamiin jennee si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Ka ajajamu obsaan haa ajajamu naa dhagahi yaa Rabbi. Ka amiiraa obsaan horachuu yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu yaa Rabbi naa dhagahi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Oliin nu deemi yaa Rabbi oliin nu deemi. Naqattoon naan deemtuu fi ittiin bulmaanni duniyaa Qur'aana kee tayuu si gaafadhe yaa Rabbi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Biyyoo teenna keessatti halaqaata ilmii khalaawii Qur'aanaa madaarisaaf maraakiza sitti himadhe yaa Rabbi. Elementary fi Hayaa schoolii fi kolleejjii fi yuunivarsiitii sitti himadhe yaa Allahu. Ijoollee dhiiyni haati waliin dhalte irraan qoorin ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka jirtutti amaana kee keessa yaa Rabbi naa kaahi. Cinqaa jiru waliin dheebuu fi beelaa fi rakkoo jiru waliin ijoolleen teenna diinaadhaaf dheebotte yaa Allaahu. Gahe amma meeshaan itti haa kennamu yaa Rabbi naa dhagahi. Gahe meeshaan jaraa haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan meeshaan itti haa qadaabamu yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Si gaafanne milkii jiini kun qabu walitti nuu qabi yaa Rabbi. Warwaanni keenna moofaan si bira jiruu fi haaroyni ammaallee deebii haa argatuu yaa Rabbi naa dhagahi. Warwaanni keenna ka dur si bira jiruuf ka amma ol yaa'aa jirullee deebii haa argatuu yaa Rabbi naa dhagahi. Deegaa fi hiyyummaa fi rakkoon hijaaba. Beelaa fi dheebuun hijaaba. Wal jibbaa fi afaan afaanii fi mala walitti baasuun hijaaba. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama marcumaa nama jalaa fuudhu marcumaa situ jalaa fuudhaa mii yaa Rabbi. Marcumaa wal jalaa guurree kan kee nu jalaa fuudhamuu yaa Rabbi nuu didi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu rari. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaan keenna afaan tokkocha tayuudha yaa Rabbi. Korma baroodu tayuu keenna si gaafanne yaa Rabbi. Dhiirti teenna kalee ija gad hin qabanne. Adada dhiirti nutti dabalamtuun kormummaan keennaaf dhiirummaan nutti dabalamuu. Si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Allahu waliyyu alladhiina aamanuu. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة. Jaalalleen keessan ana jedha Rabbi. Amantan isin Rabbitti taanaan wadaajiin biraa ka isin soyxan tokkollee hin jiru. Isin jala deemti. Jaalalleen keessan jedha Rabbi jalla wa'alaa. Ani jaalallee nama na dhuga oomseeti. Dukkana kufrii fi dukkana shirkii fi dukkana bid'aa keessaa gara ifaa islaamummaatii fi gara ifaa tawhiidaatii fi sunnaatitti isaan baasa'an jedha Rabbi jalla wa'alaa. Walladhiina kafaruu amaxanyoota, diddoota, adab-dhabdoota, warra daangaa irraan tarkaanfate, ka akka fedhe bobba'ee gale, ka akka fedhe nyaatee dhuge, jaalalleen isaanii waanuma isaan gabbarani jedha Rabbi jalla wa'alaa. Waanuma isaan ilaaha godhatanii jala deemani jedha. Ka ruuha ofii gabbarullee jaalalleen isaa ruuhuma isaati. Ka waan ofii boce gabbarullee jaalalleen isaa sanuma. Ka kokkee ofii tajaajilullee jaalalleen isaa sanuma. Maal isaanii godhan Rabbii kiyya jarri hoo? Dukkana ifaa islaamummaa keessaa, ifaa tawhiidaa keessaa, ifaa sunnaa keessaa gara dukkana kufrii fi gara dukkana shirkiitii fi gara dukkana bid'aatitti isaan yaasan jedha Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Idan jaalalleen ati barbaaddu tokkollee hin jiru ka Rabbii keenna caalu. Isin jaaladhee jira Rabbi nuun haa jedhu. Isin qeebale Rabbi nuun haa jedhu. Ujoollee hin dhama'e. Wayta sheeyni durattii gugurdaa ulamaa'a keennaa warra osoo jismiin isaa daalachaahu fi kophee dhumtee sooliin ol garagalte godhatu daara aakhiraa yaa'e. Mashaayika keenna gugurdaa ulamaa'a Arsii ka yoo tokko keessaa maqaa dhahe kuun illee na jedhi jedhu. Mara isaaniitiifuu Rabbi jannata haa kennu. Ummata san na yaadattee ruuhiin hin dhama'e. Wayta asirra kore sihii kinniisa qubate fakkaatu. Sihii baran argin, sihii dheebuun argin, sihii rakkoo kalee tarten argin, ka rakkoo tokkoon osoo wal hin argin akkanumatti Rabbii keetitti amante. Gadaa erbee nyaatan si dura dabarse Rabbi. Gadaa haati ilmoo nyaatte si dura dabarse Rabbi. Gadaa dhiirsi niitii nyaate si dura dabarse Rabbi. Gadaa barri harree amba nyaachise si dura dabarse Rabbi. Rakkoon sun martinuu sitti hin dhufne, sitti hin dhufin idnii Rabbiitiin. Rabbi isinitti hin fidin. Akkuma san keessaa osoo dhiiyni haatee waliin si dhalte sirraan qoorin, eddoo Rabbii jecha itti barbaadamtetti kinniisa qubate fakkaatte mootii tokkocha irratti. Dalagaa tante dhaaba kinniisaa mi'aa isii akka bulbula dayma Rabbi sii haa godhu. Gurbaa hayxi isaa yoo tuqamte yoo lolu akka kinniisaatitti oo'isu Rabbi si haa taasisu. Gurbaa yoo mu'mintootatti dhufu baallii ofii gaqqabatu ka nama sin tahinitti yoo dhufu xiqqaan isaatii fi laafaalleen gaachanni sama'ii gahu Rabbi si haa taasisu. Korma mar'atuu mitii korma baroodu Rabbi si haa taasisu. Innamaa waliyyukumullaahu wa rasuuluh hin yaaddayinaa. Jaalalleen keessan ana isiniin jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Jaalalleen keessan ana isiniin jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Ergamaa kiyyaa fi mu'mintoota salaatanii isiniin jedhe Rabbi isintu jaalallee waliiti. Al-mu'minuuna wal-mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd. Jaalallee waliiti Rabbi isiniin jedhe jalla wa'alaa. Harki keessan wal gad hin dhiisin. Harki keessan tokkocha haa tayu. Afaan keessan tokkocha haa tayu. Ujoollee fiixa baate Rabbi isin haa taasisu. Ujoollee bakka manaa baatee fi bakka hamilte geette Rabbi isin haa taasisu. Diinaanillee diinaggeenillee bakkaan Rabbi isin haa ga'u. Diinaanillee diinaggeenillee bakkaan Rabbi isin haa ga'u. Boonicha eeggadhaa. Of tuulicha eeggadhaa. Anas si caalaa eeggadhu. Anas sirra beekaa eeggadhu. Jecha ana ana jedhuun osoo fayyadamu namni salphate si dura Ibliisi. Qaala ana khayrun min anatu Aadamiin caala jedhe. Akka waan Rabbi irra of beekuu Rabbii isa uumerra anatu Aadamiin caala jedhe. Anatu caala osoo jedhu si dura kufe anan nama caalaa mataa keessaa of baasi. Bakka Rabbi si kaa'e saniin Rabbiin sodaadhu. Bakka Rabbi si ramade saniin Rabbiin sodaadhu. Bakka Rabbi si hin ramadin dhayxee of hin ramadin hin kufta. Bakka Rabbi isan kaahin namni kaayamuuf dhaqe lafee duydaattu caphee hin laamsha'ee lafaa ka'uu hin dandeenne. Bakka kee beeki, ogeessi bakka ofii beeka. Ifaajee tee qallaba ija banii Aadam hin godhin. Fuula Rabbii hedda. Ifaajee tee qallaba afaan banii Aadam hin godhin, gurra banii Aadam hin godhin. Ifaajee si bada. Waan guddaa Rabbi biraa qabda. Rabbitu waan jedhu hadiis al-qudsitti man amila amalan ashraka macii fiihi taraktuhu wa shirka. Namni dalagaa gaarichoo wahii dalage kanatti nama dabalee namaa dalage namaa dalaguu jechuun haa si arganii fi haa si dhagayaniif hujuudha. Fuulli Rabbii itti hin kajeelamne qulqulluu miti. Nama hujii akkasii dalage dalagaa isaatii fi isallee lafa kaaya an jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Nuu fi ifaajee teenna Rabbi nu haa qeebalu. Ilmoolee tiyya. Almajaami'u thalaatha. Nabii keennatu jedha alayhi salaatu wassalaam. Walgahiin walgeetu gubbaa jalaa. Bakka sadihitti jirti. Saalimun wa ghaanimun wa shaajib si kun yaachisuu qaba. Harki tokko waan dhufeen qofa argatee waan dhufeef hongahee galaa. Eennu ati? Man anta yaa akhi? Hal nama waan dhufeen bichaa argatee waan dhufeef dhabee galu moo nuti? Eennu? Ofii of gaafadhu eennuun akka taate. Harki tokko harka waan dhufeen illee argatee waan dhufeef illee argatee galu. Waan dhufeen illee waan dhufeef illee lachuu wali qabatee milkaahee galu. Warra kana isin Rabbi nuun haa jedhu. Boojuun Rabbi nu haa galchu. Boojuun Rabbi nu haa galchu. Harki sadaffaa nama waan dhufeen buusee waan dhufeef bichaa argatee galu. Mara Rabbi walitti nuu haa qabu. Mara Rabbi walitti nuu haa qabu. Ulamaani hikmaa akki jedhu annaasu ilaa thalaatha. Qoonni namaa sadi man anta caalimun wa caaqilun wa libaasul ard. Caalima jechuun warra diinaati. Warra diinaa ofii Rabbi isa barsiise. Obsi, jabaadhu, cimi, daangaan lafaatii fi daangaan namaatiif tiyyallee sirratti amaanaa warra Rabbi jedheeni. Wahyayniidhaan biyya horata. Ija irraa gadi qabachuu haqa godhata. Isa obsuu haqa godhata. Isa kabajuu haqa godhata. Rabbii kiyyatu isa kabaje. Gabroota kiyya keessa irra namni na sodaatu ulamaa'a jedhe Rabbi jalla wa'alaa innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilmi. An tokkocha tayuu ragaan kiyya ka duraa ana. Ragaan lamuu malaa'ikaa tiyya. Ragaan sadaffaa warra diinaati jedha Rabbi jalla wa'alaa. Aalama nama jedhamu kana keessa meeshaa guddaa hagana gahu kana irratti warra diinaa ragaa godhate Rabbiin. Dhiiga walii eeggannee osoo qarri keenna hin tuqamne akka bakka geennutti harki tokko warra diinaati akkasitti haa beeynu. Harki lamuu uqalaa'a. Warra Rabbi uumaa isaa tolche, aqlii bareeda itti kenne, aqliin tantee hin gugatinii haa hubattu warra Rabbi isaan jedhe. Laaltee fagotti haa argitu Rabbi isaan jedhe. Dhugaa haa dalaydu warra Rabbi isaan jedhe. Daangaan tiyyaa fi daangaan lafaatii fi daangaan namaallee sirratti amaanaa jedheen Rabbiin keenna jalla wa'alaa. Inni itti aanu harki sadaffaa uffata lafaati. Uffata lafaati. Eennu uffanni lafaa ilmaan tiyya? Warra haajaan isaa nyaachuu. Dhuguu, uffachuu, wacaquu, firinxiixuu, bobba'uu, galuu, alba'uu. Kanaan ala hin jiru hojiin isaa. Faayidaa hin qabu asii haleella osoo jenne, jedha Rabbi jalla wa'alaa. Namni Rabbitti amane hin udumaaya. Namni Rabbitti amane hin koomata. Booyyee fi karkarroon alaa itti galee ummata azaa godhuu irra isuma yoo deemu nama fakkaatu sheyxaana kana wayya jennee asitti nyaachifna, jedha Rabbi. Bakka faanti banii Aadam itti qal'atte waraabessatu itti gala, booyyeetu itti gala, sareetu itti baay'ata, jaldeessa itti baay'ata. Kuni warra Rabbitti amane azaa godhuu irra namuma jiinsiin isaa namaa ka yawmii qiyaamaa miizaana osoo isaan keenne akkanumaan ibiddatti kaafnu kana wayya, jedha Rabbi jalla wa'alaa. Walaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wazna. Miizaana isaan hin keennu, jedha Rabbi, akkasumaan harraa ibiddatti. Hin ajabin. Qananiin qaama isaanii akkas hin sobne. Duniyaan wal guurtee bira dhaquun akkas hin sobne. Mana jedhamee laalamu isaan keessa galuun akkas hin sobne. يقول سبحانه يعظ نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. Qaqqanani'ee warri kafare adab dhabdootiin, amaxanyootiin, niitii isii alarjiikiin osoo hin tuyne, qaajjifni osoo hin buqqaane, ilmaa hintalaan tartiibaan, alaa manaan tartiibaan, mana gaarii, makiinaa gaarii horachuun isaanii, firinxiixanii duniyaa keessa deddeemuun akkas hin dayne, jedha Rabbiin nabii kennan alayhi salaatu wassalaam. Hin dagamin kanniin hin jedhaan, qananii minishuudha, borbootaan qubsuma isaanii ibidda kiyya. Kanaaf atuu wal geetta laalteen agartuu bareeda mucaa keennaa, ka laalaan namatti bareedu, ka ulatan urgaahu, ka dhungatan mi'aayu, mucaa sujuudaa, mucaa rukuu'aa, mucaa hiyyummaan afaan wal barate, ka rakkoon afaan wal barate, ka rakkoon Rabbiin isa wallaalchisin, ka rakkoon diina irraa duubatti isan deebisin, ka nafsee fi nafiisa ofii, ruuhaa fi waan jaalatu hunda karaa Rabbii keessatti hoo'aa jedhu hoo'aa. Isa kana Rabbi si uume, yaa akhi. Gurmuu guddaa, gurmuu bal'aa hiree tiisisaa argatee miti. Gurmuu guddaa, gurmuu cimaa, wayta wal bira hin jirrellee akka wal bira jirutti wal quba qabu Rabbi si haa taasisu. Aamiin, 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 aamiin. Akka taa'u kana gubbaa fi jalaallee nagayaan haa naa galu, yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kana gubbaa fi jalaan illee barakaan faana isaa mana isaatitti haa galu, yaa Rabbi naa dhagahi. Ilma mar'attuu miti, ilma diinaa kanaan baroodu irraa naa baasuun si gaafadhe, yaa Rabbi naa dhagahi. Ilma haajaan isaa durbaa fi dubartii karaa taruu dhooggu kana miti, yaa Rabbi. Ilma hujiin isaa garbuu olii gadi garagalchuu, qaywaxii halliccaa laaluu fi daabboo eelee faaraa gara gaggalchuu kanaa miti, yaa Rabbi. Ilma garbuu nyaatee alala furdatee qullaa geemu gaagura kinniifni keessaa yaa'e kanaa miti, yaa Rabbi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu, yaa Rabbi itti naa qoodi. Ilma yoo inni dubbate duniyaan jalaa cal'iftu, yaa Rabbi itti naa qoodi. Diinaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kanaan, yaa Rabbi. Ulamaan isaa ka gahee ofiin laalle akka taa'u kanaan, yaa Rabbi. Inni nuu caalima waan isa dhibe inni gaafatu, yaa Rabbi irraa naa baasi. Aamiin, aamiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin, aamiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Nuu fi sanyii teennallee haga qiyaamaan taatutti mataan keenna si malee nama tokko gad hin jedhinii, yaa Rabbi nuu dhagahi. Ar'arraa haga qiyaamaan taatutti nuu fi fiixaa teennallee si tokkocha malee mataan keenna nama tokko gad hin qabaminii, yaa Rabbi nuu dhagahi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi naa jedhi. Ani galuu heda, yaa Rabbi, ati namarraa hin galtu, yaa Rabbi. Narraa walin cabaqin, narraa walin lolin, yaanni isaanii wal jalan tarin, sinna caala sinnarra beekanamuu jedhee wal haa horatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee ir'uun hijaaba, yaa Rabbi naa dhagahi. Dabalamuu malee ir'uun hijaaba, yaa Rabbi naa dhagahi. Duroome haa galuu, yaa Rabbi naa gammachiisi. Isa haa kajeelanii, yaa Rabbi naa gammachiisi. Barrii tantee malee ijoolleen tun barrii nama tokkoo hin dhadhahinii, yaa Rabbi naa dhagahi. Namni yoo barrii isaatitti deddeebi'an adada dhaqaniin ulfinni namaa dabalamu si malee hin jiru, yaa Rabbi. Nama tokkotti hajamtee balbala nama tokkoo narraan dhoobati, yaa Allahu. Erga barrii tantee dhadhooyte barrii nama tokkootitti hin hajamini, yaa Rabbi naa dhagahi. Situ nama tayoo, yaa Rabbi ati naa tahi. Waan ijoollee Baalee diida'a, yaa Allahu. Waan ijoollee Laajjoo, Laangannoo, Sirka, Gadab, Gujii, Booranaa, yaa Allahu. Waan ijoollee Jimmaa Abbaa Jifaar, yaa Allahu. Waan ijoollee Iluu Abbaa Boor, yaa Allahu. Waan ijoollee Wallaggaa, Bayaa Lixaa, Harargee Bayaa Lixaa, Shawaa Bayaa Lixaa, yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka mara isitu jira, yaa Rabbi naa dhagahi. Ta achi jirtullee, ta ay jirtullee, ta garana jirtuuf ta garana jirtullee, bakka jirtutti afaan isii tokkocha naa tayuu, yaa Rabbi naa dhagahi. Amma jara malee namni nama horateen beeku jedhanii meeshaan isitti haa deebi'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Dhugaan jara zamana dheeraa ukukkubamuuf, awwaalamuuf, gadhayamuu turte kana bira jiraa duniyaan guutuun haa hubattu, yaa Rabbi naa dhagahi. Qarri keenna hin doomini, yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi nuun jedhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi nuun jedhi. Garaan intala teennaa ilma barakaa qabu ammachuu, yaa Rabbi. Kofti ilma keennaa haraama ugguu dhabuu, yaa Rabbi. Halaalaan sanyiin oorruu barakaa qabdu keessatti gannaqamtee kormi biyyoo tana horatu haa dhalatu, yaa Rabbi nuu dhagahi. Muraada keenya, yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenya, yaa Rabbi nuu guuti. Muraada keenya, yaa Rabbi nuu guuti. نرجع للموضوع إخوتي وأحبتي في الله. قال رسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم: لا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ليزداد شكرا، ولا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعد ولا يدخل أحد النار إلا أري مقعده من الجنة لو أحسن ليكون عليه حسرة. والحديث في صحيح البخاري. Ilmaan tiyya, Tokkochi warra jannataa, warri Rabbi milkii isaa mure qaxxitaa jannatatti hin galu jedha Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, haga azaaba Rabbii ziyaarutti, azaaba Rabbii dhaqee laalee osoo yoo duniyaa jirtu bobbaa galti si badde. Isma'uu wa'u. Osoo yoo duniyaa jirtu nyaataa dhugiitiin fuudhaa heerumni si bade, osoo yoo duniyaa jirtu guyyaa gamtaadhaan halkan dhuunfaan maqoo Rabbii buluu dhabde, bootaan qubsuma keetii ibidda kana jedhaniin. Ammaa yoo duniyaa jirtu hayaata kan kee jiruu tantee guutuu warwaataan geegessite, imimmaaniin geegessite, guyyaa soomaan halkan dhaabataan bultee akkanattuu baya kiyya Rabbitu beeka jechuun geegessite, bootaan kun siin hin malu, gara jannataa deebi jedhanii Daarussalaamiin isa gayan. Yaa akhi, akkuma san warri Rabbi salphinna itti mure qaxxitaa azaabatti hin galu haga Daarussalaamiin ziyaarutti. Osoo yoo duniyaa jirtu adabaan bobbaatee galte, osoo yoo duniyaa jirtu nyaataa dhugiitiin bobbaa galti si tolte, osoo fuudhaa heerumni si tole, osoo adaba dhabuu dhabde, osoo daangaa Rabbii irraan tarkaanfachuu dhabde, bootaan qubsuma keetii silaa asi jedhaniin Daarun Na'iimiin magarroo jannataa itti argisiisan bubbulee wayta inni seensaaf itti dheebote, bootaan siin hin maltu jedhaniini gara ibiddaa isa kaasan. Yaa akhi, jahannam daar albawaar kun isiin hin malu, rahmata Rabbiiti kanatu dallansuu Rabbiiti, garana deemi je'eeniin. Kana keessaa ani eenyu jechuun si haa yaachisu. ويقول صلى الله عليه وسلم: احتجت الجنة والنار. جنة في عذابني قيا قافة tokko walitti obsaadde anas si caala jette. Akka malee isii walitti ulfaattee jennaan Rabbiin keenna maraa irra gaagga'e. Jannanni waan jette, masaakiinaa fi du'afaa'aa fi. Ulamaa'a fi hayyootaa fi aaqiraa fi dureeyyii gayee ofiin argin ka Rabbii of gadi qaben na keessa gala jetteen. Azaabni waan jette qaqqanani'aa namaa ka walii laalee bobba'ee galee fi ka walii laalee nyaatee dhugetu na keessa gala jetteen. Jidduu isaanii dhaabate Rabbi jaarsummaa. Cal'i jedheen ati azaaba'oo atillee cal'i jannata jedheen. Ayyatuhal janna anti rahmatii arhamu biki man ashaa. وأيتها النار أنت عذابي أعذب بك من أشاء ولكليكما علي ملؤها. رحمتكية جنته أبا فرس كنانيسا، عذابكية دلن صوتيه أبا فرس نقا إسلتشو قوت ملك الله إيسون الرتك آليدا جلس وللولين جل ربين كن جل وعلا. وجول جند هلاكا قبتمتي وجول أست اللبل إن جرات إيمانا في تقوى دار النعيم قبت ربنا هاتاسسو. يا رب نو إجاري، يا رب نو إجاري، مركيسة والبر ربي هامل كيسو، مركيسة والبر ربي هامل كيسو، مركيسة نملكي ربي هامرو، هفور كيسن ها أرجاه، جرودوتي تسنجتي ها قرأتو، قولي ربي إسن ها ديمو، ميشان إسن اتها كنمو، ميشان إسن برباتي سجد رب إسن اتها كنو، العزة لله ولرسوله وللمؤمنين، ميشا رب إسني ها ديبسو، رب إسني ها ديبسو، حكمة رب نها وفقو، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعنا ولا تعن علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تهرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.